Hatmii guyyaa irraatiif bar hedduu gammannee alhamdulillahi rabbii koo faarfannee karaa rabbii guddaa bar mirgaan qabannee furtuu waa hundaa barsi ta'uu beekne. Tan Allahu quraana Akbar. kattamtes maashoodha jaamti. Tan quraana kattamtes maashoodha jaamti. Maashaallah yaa maashoo barati dhugumatti. Khadiijaa zabana ammaa yoon injeesin malti. Maashoon teenyatun bar kan sanuu shamaraati. Amiira takkaffaa markaza kanaati. Allahu Akbar. Ya tabbaf. Ni ja'an shamarran gariin ani honnan baaftu dalagaati yaa wajjin walitti naaf iyyaatu jettee quraana dhiifte faatee yogguu dubbattu yaa faatee dhiisi akki honsin baaftu. Allahu Akbar. Awwa dhugaa keeti wallahi. Allahu Akbar. Ya tabbaf. Haddoon gariinis ni jette yoggaanii fi dubbattu. Haddoon gariinis ni jette yoggaanii fi dubbattu. Anilleen qaaxiraan bula yeroon naaf hin mijjeetu. Taa'e yaa lakkii yaa haddoo akki honsin baaftu. Qara'uudha qabda yeroo kamirrattu dhagahi qaraatii teetiin wanni adda si baaftu yeroon firraa dhiisuu qabda san sin fayyaddu. Allahu Akbar. Kana munashid. Kana wara lefa. Dhagahimee waan onnee na dhukkubsu. Akbar. Dhagahimee waan onnee na dhukkubsu. Quraana dhiiftee tiktookii fardeessu. Dhagahi yaa ukhtii akki honsin baaftu. Tiktookii feesbuukiin qabriisi wajjin ciiftu. San hunda firraa dhiiftee quraana kee fardeessu. Tanaan siif dhaama yaa ukhtii toona dhageessu. Kana wallahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ispoonsarri teenyaas maashoodha jaamti. Ispoonsarri teenyaas maashoodha jaamti. Barattuu qaxalee markaza kanaati. Milkii adda addaa harkadhu yaa ukhti. Nu afeeruudhaaf bar kunoo asitti. Hedduunaaf galatoomi aadde maashoo dhugumatti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi dhugaa keeti. Bar maashoon tun haalaan jabduudha. Bar maashoon tun haalaan jabduudha. Yaa maashoo ati hawwiin tee guddoodha. Quraana kattamuudha ati kaayyoon teeti. Quraanaas kattamtee akkuma gartanitti fuulduraaf maashoo tafsiira fixeettanii na waamuudha qabdan asitti. Allahu Akbar. Ana wallahi. Masha Allah ya habibi. Allahu Akbar. Gidduudhaan takka salawaata buufna sallallahu alaihi wasallam jaa isin warri manaa barni sawaabeeffamna maashaallah jaa ijaanis nun seenina sallallahu alaihi wasallam. Qur'aana kattamuuf gufuu baay'ee jira. Qur'aanaan tan adda si baaftu hadaraa dhiisuu qabda yaa kutiyaatis ofirraa lakkiinan baaftu karaa biraa deemuuf jettee kunooti markazarraa osoo sin hawaliin daftee liftii qabachuu qabdaa sirraa. Erak Allahu Akbar. Wallahi dhugaa keeti ja'abar akkas ja'abar. Sah. Allahu Amiirri Akbar. takkaffaan maashoodha jaamti. Amiirri takkaffaa maashoodha jaamti. Yaatan faarsuuf jechi naaf hin geenyeeti. Atiin tun dhugumattuu bar maashoo makkaati. Jannatul firdoosittis harkadhu qaranii milkii duniyaaf akhiraas walitti nuuf funaanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amiirri lammaffaas kunoo asumaan bariiti. Amiirri lammaffaas kunoo asumaan bariiti obsiidha jaamti kunoo maqaan siiti. Akkaan obsuudhaan beekamti bar dhugatti akka Khadiijaa fi Aishaa ta'uudha kaayyoon siiti. Rabbi si haa godhu akka jara saniiti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amiirri sadaffaan Jamiila jaamti. Amiirri sadaffaan Jamiila ja'amti. Barattuu qaxalee markaza kanaati. Ni jaalattii isiin markaza dhugumatti. Yeroo hunda isiin ni argamti bar markazatti. Nuuf jiraadhu waggaa kumaati. Allahu Akbar. Gosh wallahi billah. Baga sedaftaa yoonti. Ustaazni keenyaas hedduudha gammadanii. Ustaazni keenyaas hedduudha gammadanii fuulli isaanii sife kun akkuma agartanii addunyaaf akhiraas harkadhu qananii milkii duniyaaf akhiraas walitti nuuf funaanii Makkaaf Madiinaas dhaqiinaan nawiinii. Allahu Akbar. Ya salam.
yaa ustaaz musliim يا sirraa qabee umrii si haa dheeressu kaaballee si geessee si haa qabachiisu jannata keessaa firdoosii si haa qobsiisu nuura laynii isaas wal jala siif haa hiriirsu ollaa nabiyyi isaa sallallahu alaihi wasallam si haa qobsiisu. الله أكبر يا ما شاء الله. Kottaa haa barannu markaza rawdatul jannatti inni ibsaadha bar bakka dukkanatti furtuu jireenyaati inni mataan isaati kottaa haa barannu markaza rawdatul jannatti. الله أكبر. Kottaatii baradhaa bakka jiru dhaqaa bar sirritti barannaan jannata nu naqaa beekaanis guutee eeysaa qabna dhabaa xiqqaa fi guddaanis barachuudha qabaa. Amma gama dhumaa achi tarkaanfachaa barataaf barsiisattis nagaya dhaammachaa walaloo har'aatis kunoo asumaan goolabachaa addaan baane kunoo garaanis dha'a jechaa assalaamu alaikum kunoo booddee jechaa.